Miidhaawwan beektu isa? Naannoo hattoonni sanitti wal arginu. Akkasi gaalaa. Bari jaalalti si malee hin jirtu. Namni bilaashuma ol jaalata. Jaalala jechuun akka keetii kana. Malee tan ganti ol jaalattu san bilaash maallaqaati. Saniif habibtiiti. Siin eegaa oluma naabi'ati. Ayyee. Gurbaa kun maalum mana keessa olii gajjaa. Gabbee mana barnootaan deemu. Boodammaas deebi'eeti maariyyoodha yeroo na dab. Awoo! Abdul Fattah! Abdul Fattah! Abi. Hommee gara mana barnootaa deemi. Maal mana keessa olii gajjattaa miti. Nin deemaa bar darsaan qopheeffachuu jira. Aboo dubbii kanaa dhiisitti koo deemi gara mana barnootaa. Maali maalleeni bilaash baa? Barbaadetti waan hin kafaluun beektaami. Koo deemi gara mana barnootaa. Uggata akka gizee feete Riifti Vaalii jetta gizee feete Toop Kolleejii jetta. Bikka feete cufa sina quttiin jira. Boorraa koo deemi. Nin deemaa. Maali maallaqa facaaseetti si barsiisu jira bar. Bar nin beekaa abbaa. Maalleeni kun hoosnurraa maalleeni kun akkatti dhufu beektaa? Maali kun? Hundarra barsiin jaaladha ni beektaami. Meeta jaalalaa booda itti deebitaa kan mana barnootaa deemi. Mana kee kana dhiisi. Anuu hiree yoon argadhe barachuun fedha. Bara abbaa akkaan nama guutuu ta'uudhaaf akkaan addunyaa tanarratti nama guutuu ta'ee deemuuf bar namni akka haadhaaf abbanna guddisee na cinaa dhaabbatee lafee dugdaa ta'e na guddisee barsi malee ni jira. Egaa abbaa bartanaafin bara abbaa waan ati naan jettu guutuu hayaajee godha. Baala malee mukniinu baala qaba ansi malee maal hin qabame. Dhagaye yaadni kee bareedaadha. Arraboota nyaata asin nyaattee manatti. Baaba eenyuun nu godha isa nyaata? Maaltu siin ge'ati? Usii deemimmaa. Ayyaa. Eenyuun nu godhaati nan gaafattu san. Nyaata asitti nyaattaa siin jee. Nama nu gaadhuu nan gaafatin. Ati waan godhame nyaachuu ni wallaalta? Wallaahi. Dhagaye ammaa mana namaa. Har'aan tanaaf waan laaqana keetii hunnooti. Akka bartetti hoteela nyaadhu. Laal amma booda nyaata akkasii nyaattu si himeetiin jira qabi deemi. Abba qarshaan tamitti naa deega. Kun singee shantamsii kanna sitti hidhaa. Mee deemin siin jee. Jetteeree abba. Yaawoo sa'aan barnootaa sittiin dabrinii deemi. Kanii guyyaa ji'ee ji'eetiinu. Haaya. Bilbiltega in beeka isi hunnooti. Hello. Oo. Akami. Aye. Nagaya. Maal. Sabti tana wal fuuna. Mee dhaabbadhuun jarjarin gaay. Bar manaas jaareen fixne. Akka dhaga'i gaana dhaga'i mee na dhaga'i. Hoyi. Haa annaaf taayaanni kee cuftinuu. Garuu immoo xiqqishoo odoo na obsitee manni nurraa bareede gaariidha. Nuti nama gurguddaa aruusallee hin godhannu nuti ol godhanneetuma galla. Marabba achuman eegaa achuman eegi amma deeqaa 5 achuman eegi. Duraan si qabaa daawwitiitiyaa suma daawwee qabaa. Kottu yaa biiftuutiya of duraan si qabaa. Daawwitiitiya suma daawwee qabaa. Sabti tana ol fuudhee itti na dirqifte akkamiin godha? Manaan dhumne. Mucaa kana baasii na baasisiisu jira. 200 300 nyaataaf. Tana gubbaan maallaqa mana barnootaatiif kan hin kaffalu. Maallaqa guddaa akkamiin godha? Baasii kar takkaan baasiin irrachuu danda'a. Baasiin irratu san kan hin nyaata alatti inni nyaatu 300 200 fudhatu san ni hafa nyaata isaa mana nyaata. Fagaatoo baajaajiin isa kanna. Tiraanispoortii jechuun fuudhuun qaba. Fuudhuun qaba. Abbaa akkam nagaan Taa'i taa'i. Taa'u. Maali har'a gammachuu maali qabda har'a kan harkana ziyaarti? Gammachuu miti gaa. Ati duraanuu gammachuu kiyya feetaame abbaa kiyya. Haa duuba maali gammachuun mee naa odeessi? Dubbadhu. Dubbadhu abbaa. Lakki hin dubbatini. Dubbachumaa fuudhuuf ta'e hin dubbadhu hin maali? Haa bar. Takka waan haaree beeytaa waan xiqqoon hin qaanfadde. Maal qaanfattaa mi odeessi? Abbaa. Dubbadhu re. Woo! Boo tiyyaa na dhibdee jirti ta biroo irra naan dhideen yookaan us yookaan naa dubbadhu. Taa miti. Abbaa bar waan na dhibe. Maali wanni si dhibe? Mucoon hojii baradhu waggaa 3 hojii turre na jaalatti anis nin jaaladhaan. Isii saniitu amma yaada fuudhaaf heerumaa dhiyeessite kan ani himachuu barbaadee yeroo dheeraa isiin na dura himattee jechuudha. Mana keessa gaa dhalaan takka hin jirtu ta uffata nuu dhiitu waa takka nuu gootu hin jirtuumi. Saniifuu fuudhee nu fidee akka nu gargaartu godhuu. Dhaga'i. Kanaati waan uffataatiif waan nyaataa wanni yaada keessa naqan jiru barnootuma kee baradhu. Yoon fuudhaaf geesse kai seeni mee kai. Abbaa akkasii miti. Kai seeni. Hello. Ibrahim. Oo saahiba kiyya akkami? Nagaya miti. Fayya nagaya wallahi. Eessa jirta? Haa achumaan eegi dhufe. Bika bunaa? Amma bikka bunaa irraa ka'eetiin waayifaa xiqqashoo fayyadamu jira bikka takka waayifaa irra ta'ee. Haa waan takka waan na dhibee jira sanis hin mani hadhaatee dhufutti hin jira achumaan eegi haa. Asuma koo bikkuma beeynu sani kootu. Ayyee ayyee baabaa kiyya. Ayyee siin eegaa koo. Maaltu isin dhibee? Saahiba kiyya maal taate mee? Yaaboo mana keessa rakkinaan na mudatee bara. Ajaa'iba rakkinuma akkam immoo? Gurbaa kiyya ka Abdul Fattah. Abdul Fattah maal ta'e? Intalaan amata 3 guutuu wajji barachaa jiru. Neerumtu malee fuutu malee naan jettee naan je'eeti. Ayyee. Fuudheen maal tana niin fuudhaa naan hin je'u seete. Maal teeti dhageen isaa gurbaan malee siimi ka fuudhuu deemu amma sila. Ee haa ammaan tana tiyyaas ni beeyta amata meeqa guutuu jaarti malee hin taa'u jira. Sirree. Tana gubbaan intalaanii wajji haasoo san na yaamteeti sabti tana ol fuunu malee naan jette. Duuba inninis ganama kanaan beetee akkaan isa godhe ni beektaa gisee kana mana barnootaa deemuun arra booda nyaata mana nyaattaa. Je'eetiin 300 kanneefi jechuun 300. Arrabooda maallaqa nan gaafatiniidha. Guyyuu 300 kanneetifin 200 300 kanneetifin nyaata alaa nyaata. Mucaan maallaqa baree olleen gaa. Haay fuudhuuf deemaa takka shakkeetiin samu ulaa jala dhaabbatee na caqasu hin beekne an. Sabtii ol fuunaa ka isin naan jennaan ma sabtii san dhageessa. Sabtumaan fuudhaa naan hin jedhu. Kanaafuu Tunu histi yaamti histuma idumbiin. Abbatti histi yoo Abdul Fattah irra dhiisi Abdul Fattah dhaa beekaa amala isaati. Yoo mi'as inni amma tana miciyoo amma sadiin wajjin barannuun fuudha jee dubbii tana nutti histi ta'uu isaati. Si galee ati maaliif maallaqa itti xiqqeessitee maallaqa kana miciyoon irra gartee maallaqa kanaaf jecha fuudha fadhe malee ilmoo abbaa dura faxartuu agarre nuti. Ajaa'iba! Saniifuu mucaa kana sirriitti naatu itti himaati waa takka yaadin ati jaartii si fuusimnaan inni haadha harkatee bar maaltu hafeef? Akkana barmee tana. Godhuu gaarii miti. Si galee Kanaafuu Ibrahim keenya haa gurbaan kun si dhagaa beekte si kabajaasi. Kanaafuu inni irraa gootu gaa. Mana keessaas namni huccuu irraa qundur nyaataas namni godhu hin jiru. Sirrii. Ayyoon fuudhe homaa miti. Intalaa hoo baran manni ganaan dhumne hin xumurree kanaafuu qophooyne manni eega dhume booda ol fuune naan ayyoon an fuune natti taphachuu jirtaati. Karaa kee qabadhu na irraanfadhu naan jette. Dhiisi narra dhiisati. Mee narraa Baala kee narraa. Beekaaf dalagaa isaati kottu. Saayiba kiyya Kana kana. beeraa fiti maali nu dura. Yoo kana gurbaa. Kottu meessi. Mana jiraa minni. Mee. Abo. Abdul Fattah. Kottu gabbee adeero. Abdul Fattah. Adeero. Kottu adeero. Kofi darbee wayii si gorsa kofi. Adeero. Akkam jirtaati? Adeero har'a likki hin jiru mataan kunis na dhukkuba. Aarri amma ati aarte kun maali wanni si aarse kun mee? Waan biraati miti adeero inni na aarse. Si lole. Inni qaanfadhe laal yeroo dheeraatiif jechuudha ani isatti himachuudhaaf. Isiinis mucoon na jaalatti yeroo hedduu na dhiibaa jirti jechuudha. Ani isii tana dhabuu hin danda'u. Abbaan kiyya duuba gartee hedduun jaaladha jecha isaa dura dhaabbachuu. Saniifuu ati barnoota kee fixadhu. Barnoota kee yeroo fixatte nutiitu intala warrarraa dhaqee akka seeraatti akka aadaatti si fuusisa jechuudha. Ollaa fi aalii yaamne afeerree siyaasni si fuusifna si galee bokkam. Saniifuu ati abbaa kee mufachiisini abbaa kee abbaa fuudhi mee naaf dura abbaa kiyya dura na fuudhi ati dura naa fuudhiti eegaa ati naa fuutee boodaan fuudha jeen abbaa kee qalbii cabsitee barabo qalbii isaa bara.